Booluma tana, boolee xayyaaraa tana. Boolee xayyaaraa tana namni dhaqe dubra hangana ga'u arga, salfii nama biyyarraa ba'u jiru. Yoo laalte karaa heeratiin bahaa ja'ama. Akkasii beek. Hogga amma deemu dhuga karaa heeraati. Hogga bakka san dhaqe immoo seerri hin jiru, wanni takka hin jirtu, miidhamaa fi cubbuutu jiratu. Amata 20 booda yoo amata 10 booda dargaggeessi kun eessaa fuudhaan na dhibu jiraan. Namni dubra yaa'u argite. Eessaa fuusiftanii na rakkisu jiran. Isiniin kun eessaa fuutanii nama dhibuu taa'aa fe'e. Guyyuu hoggan dirree xayyaaraa seenu waan kana argata. Guyyuma Rabbiin qaburra yeroon imala deemu dubra salfii dhaabbatu. Salfii takka, sadii, afur, shan, jaha, garee adda addaa dubra biyya teenyaati. Dubra Oromiyaati akka jirutti duba. Oromiyaa qofallee miti. Sii galee? Siin galle? Qajeelloon laala.